BBC ትግርኛ ድሕረ እስራዳ አይ ክጅምሪው ንክትከታተሉና ንዕድም። kun saganta BBC afan oromoti nuwalintra Ashama kamjir tordof tota Kenya sagantan Kenya kiptata egalera ministeri fayya Ethiopia gosti corona haran delta jedamu biya galu mirkane fachu ibsen wallagalita manasibuti bakakan ola demo ke tokoja galafachu Bunu görme, namışer bir görme, bir başa marrani gayna mı tokuruyla, umur insani var fakat adıma, oga kuralama fi kuyafur gidiyor. Festival liada gobe fi shinoye fin finnette galamu, akasumas nano jota forani tiga gefa matru etigray ke sati sababe belan namni duajraachu. Wanti baayyenu naasise, dao bukkato ta shrey keessa, sadi jirato ta keessa ammo namo nija do usaniti. Angalana balai, nualintura. Ethiopiati wererri coronavirusi gosti delta jedamu mudachuna kamirkanay ministeri fayya Ethiopia beksise. Dr. Liat Addesayeb sakipta ta kennanin. Qorannoo taasifameen saffisattiin tamsa'uu fi humna du'aaf saaxiluuf qabuun jabaadha ka jedhame gosti deeltaa Itoophiyaa galuun mirkanaa'eera jedhan. Eeyyataa yaallon wijjig fataan yebashtaa'u sirriichatinna yetsunu humaan qoxar baacir gizee maashaaqabin. Tamsa'iin isaa saffisaan dabaluu fi lakkoobsi namoota dhukkuba cimaa keessa jiran akkaan dabaluu ilaalcha keessa galchuun gosti koroonaa deeltaa jedhamu biyya keenya galuu akka hin oolle tilmaamni saayinsaawaan kennamaa tureera. Kanuma ilaalcha keessa galchuun hawaasnii fi qaamoleen dhimmi ilaallatuun of eeggannoo barbaachisu akka godhan dhaamaa turre. Dhiyeenya qorannoo Instituutii Fayyaa Hawaasaa Itoophiyaatti godhameen gosti deeltaa kun biyya keessa galuu mirkanaa'eera. Gosti kun gosa amma dura ture alfaa jedhamurraa dachaa lamaan saffisa guddaan tamsa'uu kan danda'u namootas yeroo gabaabaa keessatti dhukkuba cimaaf kan saaxilu keessumaa namoota hin talaalamne saffisaan dhukkuba cimaarra buusaa akka jiru sadarkaa addunyaatti ilaalamaa jira. Dandeettii ajjeesuu isaatiinis kanneen amma dura turan irra cimaadha. በገዳይነትም አቅሙ ከዚህ በፊት ከነበሩት ዝርያዎች የሚበልጥ ነው። አንጋማት ወረራ ኮሮናን ኢትዮጵያ ከሰት ነሞትኒ ኩማ አፍሪፊ ዱበቶርባ ወልዷፍ ዱኡፊ ካን ቶርቤ ደርብ ከሰ ቆፈ ልቡን ኢሳኒ ደርብ ዲበቶኮፍ ቁደሰደት ተው ዶክተር ሊያኑ በቺሰኒሩ ወረሪኩን አካን ሐማቻ ጅረስ ጀቹን ዱበተን ወራሽኙ ከጀመረ ጀምሮ ከ313 ሺህ ሰዎች በላይ ቫይረሱ ተገኝቶባቸው ወይረሪ ኩን ኤርገ ኤገሌ ጀልቀቤ ነሞተ ኩመ ዲበሰዲ ፊ ኩመ ኩደሰዲ ኦልረት ቫይረስ ቸርገሜር ቶርበንደር በቆፋ ነሞተ ኩመ ሰደቲ ዲበሰዲ ኦልረት ቫይረስ ቸርገሜር ከነጀቹን ግዱገሌ ሳን ነሞትኒ ኩመ ተቆፊ በተቆታን ቫይረስ ቸንቀዋማ ከጅረ ነገር ሲሳጀቹድ ኩን ኤርገ ወይርቺ ኤገሌ ግዱገላ ነመ ጉያት ቀባሙ ሰጉዳደ ነሞተ ሳሙደ ከነን ኬሳ ግዱገላ ነሞተ ቫይረስ ቸረት ያርገሜኒ ሲሰጉዳደ ጀቶ ኩድረ ግዱገላ ibbeenta tokko kan ture amma ibbeenta diddama geera lakkoobsi namoota dhibeen kun itti cimes akkaan dabalaa jira ji'a adoolessaa keessa kan 110 gadi ture torbee darbe 732 geera sireen kutaa wal'aansaa cimaa dhumaa jira keessuma magaalaa finfinnee keessatti du'aan wal qabatees namoota qabamuun isaanii mirkanaa'ee dhaabbilee wal'aansaa keessatti wal'aanamaa otoo jiranii kan du'an hanga ammaa 4700 ol geera torban darbe qofa namoonni 118 giddugala wal'aansaa koovid keessatti osoo wal'aanamaa jiranii lubbuu isaanii dhabaniiru kana jechuun giddugaleessaan guyyaatti namootni 16 du'aa turan. ሰዎች እየሞቱ እንደሆነ የሚያሳይ ነው። አከ ዶክተር ሊያን ጀደን ኢታንጋ ማቲና ኖሌው እንደ ከሰት ነሞትን ሚሊዮን ለመጥቃ ሸንታን ተላሊ ኮሮና አርገቹ ደንዳኒሩ ደርገጎትኒ ወረር ሃራ ዴልታ ሚደማ ከጅረን ኢላቸ ከሰገልቹን ቀጀል ፈማ ከነ ተላሊ ረቲፎ የንሲ ጎደማ ከጅሩሱ በቺሰኒሩ አማ አማይገሌ ደርገጎኒ ሙሪኒ ሳኒ ወጋ ኩደ ሰደቲ ኦልታን ሁንዱ ተላሊ ከነና ኖሌው እንደ ከሰት ተከፉደተን ቀጀል ፈምኒ ሃሮም ፈሙስ ዶክተር ሊያ ታደሰ ሰኒሩ ናኖ ትግራይ ባትሌ ሰገሊ ኦሊ ፎራ ወራናን ጎለማ ቱርተከ ሰቲ ነሞኒ ፊ ቤለዶኒ ቤላፊ ያለፈያ ደቡን ዱዋ ከጅረን ቢሮን ቆናናን ቻቤክሲሴ ገንዶታፊ መጋሎተከ ሳንቂነኛታፊ ቆርቻ ሃማቱ ጅራ ረኮንጅሩ ከኑ ቤክኑ ጫላ ሃማ ሃማታ ተውደንዳ ጀቹን TPLF ጀለት ሆገና ቢሮ ቆና ትግራይ ተው ከዱበተን ዶክተር አትንኩት መዝገቦ BBC ትህመኒሩ ህዝብ ለለና ጸብጻብ
خذ خبابي لعلى فرق ميلي هاي فايف الله زب أم معل رجاء أم كابنوني أمني ولكا ميليونا أولتو ركوها ماكي سجرة كان جيتشونيس سدركا IPC شنجدامي كان وام مراجرة جيتشودا ركون كومنيكيشني وان جروفي غيا غيان هردوفون نوركيسوس وانت باييه نوناسيسي داو بكاتو تاشري كيسا سدي جراتو تاكيسا مو نمونيجا دو سانيتي حالو مول فكاتوني غدينا جدو غليسا ادو باديا ياك ارجدموتي نموني شانتان لبود ابانيرو كوني لكوفس سالباميتي دوران نمني وانقب ولي قودي والجراج ساتوري اما غرو وانياتا مهو مانقباني حركة قلي يكو فوسون تاين نمني مالك قبوس ركو كيس جرا دي سيمبو با جراج شود ابونسا اكسومس تجاجل بانكي في ابسا عدج تونيسا ركينيچ اتو هم سير هنكينا نياتا كانان ريد دو ورميد امن دائم مني في هاد اولي توساني كهيمن اتقافة مانكون كناف مو سببني دي سي نياتا جراج شود ابو تيجدوم سمين عرب ويدا مشرع كاي يلقايدي في مقري اللي بقاتون نشرع جراني نياتا اكاين قبني افتاوتو الرجراتا ارد ديبين هما ميرا نيان ننجرو بقاتو تاكومت ابجا اول تجرا اي سي نمكان هنداف غون جرو كرقارسة دياتو فين دبلتان حواسني بدين والد تبوسا اي سافي توري سببين اسا افاد نيان ندياتشو وانين دندين يف TPLF ejensi itisabalana ni chawabe fachun nipsabasin jia haga ya kesa na mwoni dibato kofshantama rako belan duan galafata muhima. Dr. Attinkut rako nankina nyatakun sababa maaliin umamekajet uf debi kana kenna niru. Zi la atil hizwi dayna guyad li lakad sirahto lakad halina. Umani miliona jatu kasa ditawu karkarsa na muhumaka barbachisun hima mera. Namni lakofsa hagana esin hagam gaw ni barbachisa yojadame guya guyan kunkulatun ni esin nyata fi nyata hintani fian iba tokotan garana ni cha galutu isani rajrat. Jar mealin kanat esu dandani sijiru. Taus mankusan isani tegrai kesa jiru duwada. Jada brakesa kunkulatun ni karkarsa fian galu e galu nisani abdi gudda nuti hore ture. Gidungaru adajate. Irra debin ama moe galera. Taus garu magala samara gaddabre bufanni sakatta insa mesha warana akka ingalli jadame hundai jira. Mashinin sensara asitti argamu kuyatti sakatta ekandabarsu dandau kunkulatuta diddama hangaso dumati. Kunis lakofsa ummatade garsi barbachisu walbira kabame yo ilalamu walingitu. Kan ufanjuru garu gamit. Nisalbala, nilagallo, nilagabu subuyu dina. Tigray tina mooni beelaan duwan kajet amirrati komishinii hoggansa sodaabala federala Ethiopia tibilbilun odeefannu argachuuf yaallus ammatti milkaa'uu hin dandeenye deebii isaanii wayita argannu ka dhiyeessinu ta'a. Dhaggeeffattoota odeessaalee gaggabaaboo muraasa gidduutti. Gareen kubbaa miilaa Itoophiyaa gulaalli waancaa addunyaa bara 2022 taasisaa jiruun guyyaarraa magaalaa Baahir Daaritti Zimbaabwee morkatee 1-0 injifate. Galchiin takkiitti daqiiqaa 94 irratti Haascaaloo Taammanaa galcheen galmoofte. Injifannoon kun moo'icha jalqabaa gareen Itoophiyaa ramaddii gaa keessatti argatee fi qabxii 3tti argateedha. Lammiileen Afgaanistaan hedduun hiriira ba'uun mirgii dubartoota akka kabajamu akkasumas dhaadannoo Taalibaanii fi Paakistaan abaaru wayita dhageessisan hokkorri hamaan magaalaa Kaabul keessatti uumame. Warri Taalibaan lammiilee hiriira ba'an irratti dhukaasuun bittimsaniiru odeessaaleen hanganu. Godina Wallagga lixaa aanaa mana sibuu keessatti bakakkaa bu'een ola deemoon ganna 12-14 gidduu jiran jaha lubbuun isaanii darbuu maatii fi jiraattotni naannoo BBC'tti himan. Jiraataa naannicha akka ta'an obbo Oljirraa Dibaab waa'ee balaa mudatee kana akkasiin nutti himan. Kaleessa wanti ta'e aanaa mana sibuu ganda gomboo kiltu jaalee jedhamu keessatti fi waaqayyoo balaqqeedhaan ijoollee tokko ijoollee nama jaha rukutee du'an. Isinitti dhiyoo turtanii? Ergasumaanitti dhufi. Eessa turan ijoolleen? Ijoolleen baargamoo wayii dhaabuu hojii dhaqanii baargamoo dhaabuutii bobba'aa jiru.
itu makarara de mani timo mana wayi jala jiru mo muka ko isani na babar gamo aban gawo bokkani tirobe gaba bokkani tirobe muka ga bala de ne kanu jala ni tan bagadani ha muka jala ti san rukute akki ti rukute na jollen umrin sani akkamakkami jollen kuni jolle namishar bi jolle durba shamarani ga namitokunira umrin sani wal fakkata duma wagga kuya lama fi kuya fur giddiju nanno kesanitti wanna kana baratamera durturintureira darbe darbe himbu ayo buesi namatokku okano rikami damane jimlati lubu hamma kana do tokkotti rukute takkuma tagenya kana tuke zatule bakakkani robu e namni midamu maljeda masimbratti Zibretti wanti jenamu namni ga bakakkani hojiar kawa kayo teda namni yo maatin diyosi maal diyosi baga jeda afani hi namni yo kenyati yano wana kasita wu wakayo tu iti beke jed wakayo tu iti beke wakayo tu iti gammade jedu kainati amma jolle misensu ma maati tokkoti jolle maddi sani ka kayun sani ka kayun sani tokkuma amma mana jarra gani garagar onota ammale tokkuma san awala maniru amma awala maniru arra awala man biye namne biye baiye wandin kine tokkuma biye kasitina ma kasitir maate namari faasi jewanta bukach maaturo baajira tibba kana gara kesan ee dokka baiye kinazmi ti dokka ma kitu galesa robagira guya kale sakana mo kalwe saatu lege obbo kanani obbole ti sani qutusu bala kanan dabu bbc timaniru ye qutusu go micha sheduma ne mucha kami turte nu himime umurin sha gami ja baye baka madini na jolendra baratani odwa dadade miniru ya sar jarti dira kanjuru sheko fa obga kula furi kuta torbo farati bikiltu dabu dakani tu wanti kun kamudad e bikiltu bar gamu dabu geman maatiin gaddarra jirtu ka ayyee rabbi sina jabeessu taatoo jinnisi kantin jajjabeessu argadda odeessa keenya ka xumuraanii feestivaalli aadaa goobeef shinooyyee yeroo sadaffaa farra magaalaa finfinnee giddugala aadaa oromootti eegalamee jira dargaggootni goobeef shinooyyee guyyoota itti aananitti magaalaa finfinnee fi magaalota naannoo oromiyaa garaagaraa keessatti deemuun taphatan aadaa goobeef shinooyyee agarsiisuuf qophaa'an eebba maanguddoo fudhataniiru. Feestivaalli aadaa goobeef shinooyyee qindoomina dhaabbata piroomooshinii boraatii fi biiroo aadaaf tuurizimii oromiyaatiin qophaa'e. Hojii gaggeessaan dhaabbata piroomooshinii boraatii aart dargaggoo Biruuk Girmaa barbaachisummaa feestivaala kanaa waayila koo habtaamuun xibabuutti meera. Feestivaalli aadaa goobeef shinooyyee kun sababni itti barbaachisee fi akkaataan bara haaraa sadarkaa biyyaatti itti simannu kun bifa aadaa fi eenyummaa keenyarraa maddeen osoo hin taane dhibbaawwan alaa dhufanii fi hamma ta'e immoo waan eenyummaa keessaa ibsuu danda'uun kan bara haaraa simachaa jirru jechuudha. Kun immoo sadarkuma biyyaattuu barri haaraan hiikaan sabaa fi sablammoota Itoophiyaa keessa jiraniif qabu waan guddaadha. Bara cimsaa waan ta'eef jechuudha. Bara uumamni mataansaa itti jijjiiramudha. Yeroo jijjiiramaati jechuudha. Yeroo uumamni itti of jijjiiru boruu gannaa keessaa gara birraatti yeroo tulluqnu jechuudha. Kana immoo eenyummaa fi aadaa keenyarraa maddeen akkaataan taateen kun itti jijjiiramu adeemsa mataasaa qaba jechuudha. Taateewwan aadaa mataasaa qaba jechuudha. San keessaa goobee fi shinooyyeen isa tokko. Inni ka biraa immoo hulluqqoo fi sirna mijirii ibsuudha jechuudha. Elementiiwwan kun dhugumatti bara haaraa jijjiiruuf hiikaa guddaa qabu jechuudha. Kanaaf wanta kana iddoo isaatti deebisuu fi sadarkaa biyyaatti aadaa kana iddootti deebisnee akkaataa saniin wanta Itoophiyaan bara haaraa akkaataa kanaan jijjiirratti jedhu sana falaasamuu ganamaa sirna gadaa keessaa bahe sanaan akka itti fayyadamuuf jechuudha. Kaayyoo feestivaala kanaan inni biraa irreechinaa kabajamu bu'uura kan ta'uuf taatee kana jechuudha. Irreechaan duratti taatee jiru kana. Sirna mijiree qabu tapha aadaa goobee fi shinooyyee kanatu gara irreechaa sanitti nu ceesise jechuudha. Kanaafuu irreechaaf galtee guddaa ta'uu danda'a. Walharkaa fuudhuu danda'u jechuudha taateen kunis. Aadaa goobee fi shinooyyee kana agarsiisuuf dargaggootaaf shamarran qophaa'anii fi waa'ee aadaa kanaa sagantaa keenya guyyaa biroo keessatti dhiyeessina. Qophiin har'aaf jennee qopheessines asumarratti xumurama. Qophii kana kan isin qopheesse Eliyaas Mulugeetaati. Tooraan immoo kan isin biraan ga'aa ture Angalaanaa Balaay. Waan nu hordoftaniif hedduun isin galateeffadha. Boruu qophii biraan walitti deebina. Horaa bulaa deebina.
ሰላም።